Na biran darbina adaraa galgala kana. Akkasuma adaraa wangeela kana nagaa Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam ooltan, akkam jirtu? Nagaa keessanidha. Ana bira hunduu nagaadha. Dhufee yoonis sagalee kana isiniif hin qoodin sim jedhee yoonan achumaan hafe baay'ee tokko qirqirna jedha jechuudha. Akka nama waa gatee waa barbaacha ooleen bakka odoon isin bira dhufe sagalee kana isin hin dhaqqabsiisin hafuun baay'eema tokko natti ulfaata. Kanaafas sa'aatii kanas isiniif dhufee jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Nagaan Kiristoos hunduma keessaa wajjiniitiin haa ta'u. Baay'een isin jaaladha, isin kabaja. Ayyaanni abbaa koo isiniif haa baay'atu. Daqiiqaa 2 qofa na wajjiniitiin tura jaalala Waaqayyootiin. Wal wajjin sagalee Waaqayyoo dubbifan. Akka kana jedha, maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Galgala kana yoo amantii qabaattan Waaqayyo gooftaan isin gargaara sagalee kanaan, dubbii kanaatiin. Yesuus nan dubbisa, akka kana jedha. Harki Waaqayyoo ana irra ture, innis hafuura Waaqayyootiin ana fuudhee dachaa lafeen keessa guute tokko keessa ana dhaabbachiise. Kunoo, dachaa keessaa lafeen baay'een danuutu ture, isaanis baay'ee goganii turanii. Inni isaan gidduu asii fi achi ana adeemsise. Yaa mucaa namaa, lafeen kun jireenya qabaachuu danda'aaree? Mallattoo gaafii. Naan jedhe. Ani immootii, yaa Waaqayyo gooftaa, kana si duwwaatu beeka nan jedhe. Ammas lafee kanatitti raajii dubbadhu. Maal? Ammas lafee kanatitti maal godhi? Raajii dubbadhu. Dubbadhu. Yaa lafee gogaan nana, dubbii Waaqayyoo dhaga'i. Ila warri dubbii Waaqayyoo dhaga'anii hin oolu. Warri dubbii Waaqayyoo dhaga'an hin salphatan. Dubbii Waaqayyoo gaafa dhageesse jireenya kee gogetu lalisa. Dubbii Waaqayyoo gaafa dhageesse nagaa kee toora gadhiisetu toorati deebi'a. Gaafa dubbii Waaqayyoo dhageesse wal gadhiisaa jireenya keetitu toora qabata. Bageetaa Bayesuusim sagalee Waaqayyoo dhaga'uun isiniif haa ta'u. Akka kana jedha. Dubbii Waaqayyoo dhaga'i jedhiinii naan jedhe. Waaqayyo gooftaan lafee kanaan, kunoo ani hafuura sittin galchaa, atis in jiraatta. Ani ribuu si keessa nan kaa'aa, foon sitti godha. Gogaa sittin uffisaa, hafuurri si keessa nan kaa'a. Atis in jiraatta. Yommuus ani Waaqayyo akkan ta'ee ati in beekta jedhiinii jedhe. Egaa lafa kanatitti gooftaan maqaan isaa ulfaatu. Garbichi Waaqayyoo Isqeel jedha. Harki Waaqayyoo anarra ture jedhe. Ulfinni Waaqayyoo anarra ture jedhe. Egaa harki Waaqayyoo anarra ture kuni bakka lafee danuun goggoge, wanta waa toorarra hin jirre, wanta foolii hin qabne, wanta dhama hin qabne, wanta abdii hin qabne tokko keessatti harki Waaqayyoo fuudhee achi keessa ana hin dhaabbachiise, achi keessatti asiif achi anaan hin adeemsise jedha. Wanta toora qabachuutii hin dandeenye, wanta abdii hin qabne kana gidduutitti hafuurri Waaqayyoo asiif achi ana hin adeemsise jedhe. Saniin booda maal ittiin jedhe hafuurri Waaqayyoo? Yaa mucaa namaa ittiin jedhe. Inni ati argitu kun, lafeen goggogaa kun, inni abdii hin qabne kun, inni toorarra hin jirre kun abdii godhachuutii danda'a, jiraachuutii danda'a gaafa ittiin jedhu Waaqayyoo Isqeeliin, Isqeel akkana jedhe, akkana jedhe. Ani kana hin beeku, yaa Waaqayyo, situ beekaa jedhe. Ilaame afurri kee gogee, jilbi kee gogee, gaa'illi kee gogee, milkaa'inni kee gogee Waaqayyoof hin danda'a. Gaafa Waaqayyootiin kadhatte, obboleessa koo, obboleetti koo, obboleewwan na laalatii jirtan, dhimmi keessa Waaqayyoof hin danda'ama. Kan koo gogeera, kan koo abdii kutateera, kanaan booda waa'ee hin baasu isa jetta san irratti sagalee Waaqayyoo irratti dubbadha. Akkana ittiin jedhe kaa garbicha Waaqayyoo Isqeelii Waaqayyo. Dubbii Waaqayyoo dhaga'i jedhi, sagalee irratti dubbadhu ittiin jedhe. Maqaa dhiiga holichaa walgadhiisaa jireenya keessanii, walgadhiisaa mana keessanii irratti sagalee Waaqayyoo haa dhufu. Bageetaa Bayesuusim, inni si harkaa gadhiifame, inni si jalaatii du'e, mana kee keessa, jireenya kee keessa, bultoo kee keessa, afurri kee, humni kee, mul'anni kee du'e humna sagalee kanaatiin siif haa jiraatu. Humna du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoosiin. Abdiin koo in lalisa jedha, koomantii irratti barreeffadha warri amantan. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Halkan gaarii naaf qabaadha. Baay'een isin jaaladha, isin kabaja, iddoo guddaan isiniif qaba. Halkan eebbaa kan mul'ataa kan Yaaqoob isiniif haa ta'u. Dhaloota kan koo gogeera, kan koo abdiin qabu, kan koo waa'ee hin baasu, ani kanaan booda kan jedhaniidhaa fi share godhaatii biraan qaqqabaa. Abdiin kee goge suni in lalisa. Abdiin ati toora gadhiise kan koo jette suni hin lalisa maqaa dhiiga Yesuus Kiristoos. Maaliif jennaan, dubbii Waaqayyoo dhaga'uu keerraa kan ka'e, sagalicha dhaga'uu keerraa kan ka'e, dhimmi kee akka gogetti nafu, mul'anni kee akka gogetti nafu, gaa'illi kee akka gogetti nafu, abjuun kee akka gogetti nafu, mul'anni ati fudhatte kaleessa akka gogetti nafu. Waaqayyo gooftaan in lalisiisa dhimma kee. Ameen hojjettan isiniif haa ta'u. Koomentii irratti galaatii "Dhimmi koo goge in lalisa" yookaan ija godhata jedhaa barreeffadhaa. Eebbifama. Shaaloom.